Yaa harka fuunee ashamaa hordoftoota fi kabajamtoota maatii jiru miidiyaa nageenya keenya bakka jirtanitti isinaa dhaqqabu isiniin jennaa odeeffannoo guyyaadhaan dhaqqaban qabannee isiniif dhihannee jirra. Osoo gara bal'ina odeeffannoo keenyaatti isin hin dabarsiin dura namoonni jiru miidiyaadhaaf haaraa taatan yookaan sabskiraayibii godheen sabskiraayib gochuudhaan maatii jiru miidiyaa akka taatan isiniin jennaa akkasuma laayik sheer gochuudhaan nu jajjabeessaan dhaamsa keenya gara guutuu odeeffannoo keenyaatti isin dabarsinaa isin isaan maxxuraan faana turaan affeerraa keenya. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota maatii jiru miidiyaa jalqaba irratti odeeffannoo gaddaa takka gurra isin buusa. Odeeffannoo gaddaa kanas kan isin biraan gahu Aljaziiraa wabeeffachuudhaan jechuudha. Odeeffannoo gaddaa kun maal kan jedhu kan waliin dhageenyu ta'a. Namni Aljaziiraadhaaf odeeffannoo kana dhaqqabsiisee akkas jechuudhaan dubbisaa eegale. Weertuun deeggarsa namoomaa moo kampii ajjechaa jumlaatiin har'as deeggarsi namoomaa deeggarsa du'aa ta'ee itti fufee jira. Nyaanni xiqqoon uummanni beela ittiin qabbaneeffachuudhaaf gadi liqimse gubee mar'umaan isaa cicciniinsisee ciree fixee jira. Daakuu tolfame miti summii dhokfame liqimsee jira. Akkuma yeroo darbe waliin jechaa turre maqaa deeggarsa namoomaatiin wanti uummata qaqqabaa jiru deeggarsa du'aatiin wiirtuuwwan raabsaa deeggarsa namoomaa Gaazaa bakkoota garaagaraatiin argaman Ameerikaa fi Israa'eliin hoogganaman kaampii ajjechaan jumlaa itti raawwatamu ta'ee jira. Kaleessa ammoo midhaan deeggarsa hawaasaaf hiramee kan summeeffame akka ta'e dhaabbanni fayyaa Gaazaa beeksisee jira. Gariin summii gariin immoo qoricha sammuu adoochuu itti godhameetiin kan itti raabsame. UN'n ibsa wal fakkaataa baasee kana mirkaneessee jira. Gochi kun ajjechaa jumlaa jaarraa kana isa guddaadha. Dhimma kana kan itti gaafatamu Ameerikaa fi Israa'el qofa osoo hin taane addunyaa mara warra wanta kana kallattii fi al-kallattiidhaan irratti hirmaatan jechuudha. Tarii hadha namni isaan gaafatu jiraachuu dhabuu danda'a. Garuu yoomillee waan hafa hin qabnedha kun beekamaadha. Yakki kun kallattiidhaan Ameerikaa fi Israa'el qofa osoo hin taane Misrii fi Joordaanis kan itti gaafatama godhuudha. Osoo isaan karaa seensaa sana cufuu baatanii kun hin ta'u ture. Wanti hawaasni midhaan summaa'eef saaxilamuuf hin jiru ture. Osoo isaan deeggarsa uummata kanaaf gurame damee ulaa galaanaa irratti ugguranii seenuu dhoorkuudhaan deebisuu baatanii uummanni bakka raabsaa deeggarsa namoomaa jedhame jumlaan ajjeefamaa jiru kanatti midhaan fudhachuudhaaf bahee wanti harca'uuf hin jiru ture. Kootaa nyaata fudhaa jedhame yeroo isaan nyaata fudhanna jedhanii ittachi fiigan wanti boombiin lubbuu isaanii qaalisan fudhatuuf hin jiru ture. Wiirtuun deeggarsa namoomaa wanti kaampii ajjechaa jumlaa ta'uufis hin turu ture hanga kana. Namni miidiyaan guddaan Aljaziiraan Gaazaarraa dubbise kun akkas jechuudhaan dubbii isaa itti fufa. Akkuma beekamu yeroo ammaa ulaan galaana Gaazaa cufaadha. Keessa waraanatu jira. Alaa deeggarsi namoomaa akka hin seenne ta'ee jira. Kanumaanis lammiileen beela hamaaf saaxilamaniiru. Deeggarsi namoomaa gara sana deemu gariin Misri, Israa'elii fi Ameerikaadhaan akka hin seenne dhoogameera. Dhooggamaas jira. Maqaadhumaafuu taanaan kan UN illee ergaa jira jedhanis dabalatee akka hin qaqqabne godhamuu itti fufee jira. Gama biraatiin garuu Ameerikaa fi Israa'el deeggarsa namoomaa kana nutu uummataan gaha jechuudhaan bakka muraasa addatti qopheessanii jiru. Garuu wiirtuuwwan kunniin kaayoon isaanii deeggarsa namoomaa kennuuf osoo hin taane icciitii biraa qaba. Hawaasni gara bakka kana nyaata barbaacha dhufu hedduun isaanii ajjeefamanii jiru. Dabalataan wiirtuuwwan kunniin odeeffannoo sassaabuufis itti fayyadamu. Diinni hawaasa mana dhaqee yaasee fixuu dadhabee bakka amma maqaa deeggarsaatiin bakka ofii jirutti fidataa jira. Tarii kun ajjechaa jumlaatii hanga bakka sanii godaansisuutti hordofsiisuu danda'a. Uummanni kaayoo isaa kana hin wallaalle garuu beela humnaa olii itti ta'ee jira. Haadholeen osoo ilaaluu fuuldura isaaniitti dadhabanii daa'ima harkisuu irratti beelaa dhumaa jiru. Kana maratu hawaasa kaan sooraa jirutu kanaan gahee. Akka namni Aljaziiraan dubbise kun jedhutti deeggarsi aktiivistoonni fi tola ooltonni biyyoota garaagaraa akka hin seenne Misir dhoorkuu baatte rakkoon kun hanga tokko ni furama ture jechuudhaan dubbata. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya ammas odeeffannoon keenya akkuma itti fufetti jira. Odeeffannoon keenya itti aanu
Beeteleem Tasfaayee gaazexeessituu LTV kan turte Taayyee Danda'aa saamicha raawwataa ture jechuudhaan miidiyaa irra gabbaatee dubbattee jirti. Mee dhimmichi akkamii kan jedhu kan gurra isin buusnu ta'a. Odeeffannoon sunis kinoo Taayyeen magaalaa Garbaa Gurraachaatti saamicha raawwataa ture. Beeteleem Tasfaayee Taayyee Danda'aa yeroo aangoo irra turetti obboleessa isaa kan kantiibaa magaalaa Garbaa Gurraachaa ture waliin namoota investimantiidhaaf magaalatti bobba'aa turan isaan Oromoo miti jechuudhaan doysanii qabeenya isaanii jala saamaa turan jechuudhaan gaazexeessituun Beeteleem Tasfaayee dubbatte. Akka gaazexeessituun tun dubbattutti namoota obbo Taayyee Danda'aa fi obboleessi isaa saamaa turan quba qabaachuu ni dubbatte. Investimentii seera qabeessa maqaa isin Tigroota jedhuun saamicha obbo Taayyeedhaan irratti raawwatamee jira. Haqni isaanii jala haqameera jechuudhaan gaazexeessituun tun dubbatti. Naannoo itti saamame qabeenya hamma saamame gaazexeessituun tun wanti dubbatte hin jiru. Dubbiin tun dhugaadha moo dhugaa miti kan jedhus nutis hordoffii goonee kan gurra isin buusnu ta'a. Egaa uummata bal'aa fi uummata kabajamaa uummata jaallatamaa kun Jiruu Miidiyaadha. Jiruu Miidiyaan kaayoon isaa immoo sagalee uummataa ta'uudha. Sagalee uummataa ta'uuf immoo mudhii hidhatee ka'ee jira. Isinis laayikii fi sheeriidhaan akkasumas sabskiraayib gochuudhaan nu cinaa dhaabbadhaa isiniin jenna. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota jaalatamtoota maatii Jiruu Miidiyaa ammas odeeffannoon keenya itti fufee jira. Odeeffannoon keenya itti aanu paartiin Madirak walgahii seena qabeessa taa'ee jira. Walgahii kanarratti ibsa bal'aa baasee jira. Akkasuma konsarratti jijjiirraa godhee jira. Odeeffannoo kana kan gurra isin buusnu ta'a. Isinis hamma xumuraan faana turaan affeerraa keenya odeeffannoonis kinoo. Paartiin Madirak yaa'ii idilee isaa 17ffaa ta'uudhaan hoggansa haaraa filachuu danda'ee jira. Gamtaan siyaasa sabdanneessaa beekamaa biyyattii kan ta'e Addi Dimokiraataa Tokkummaa Itoophiyaa yookaan paartiin Madirak yaa'ii idilee isaa 17ffaa milkaa'inaan xumuruun of haaromsuuf tarkaanfii murteessaa ta'e fudhatee jira. Yaa'iin kun waajjira muummee guddicha keessatti kan gaggeeffamu yoo ta'u, hoggansa haaraa filachuudhaan fi Itoophiyaa dhugaadhaan dimokiraatoftee fi tasgabboofte ijaaruudhaaf kallattii tarsiimoo ifa ta'e kaa'uun goolabameera. Hoggansi haaraan filatame humna dargaggeessaa fi muuxannoo gameeyyii siyaasa walitti makan kan ijaarame yoo ta'u, kunis Madirak rakkoolee siyaasa Itoophiyaa walxaxootaan furuuf gahumsa addaa akka qabaatu isa taasisa. Horeen hojii raawwachiiftuu haaraa miseensota armaan gadi of keessatti hammatee jira. Obbo Andu'alam Gabrasillaas dursaa Madirak, Obbo Sultaan Qaasim itti aanaa dursaa fi itti gaafatamaa quunnamtii hawaasaa, Aadde Mariyamaa Hassan itti aantu dursaa fi itti gaafatamtuu faayinaansii, Obbo Maraatu Gammachuu itti aanaa dursaa tokkoffaa fi itti gaafatamaa dhimma gurmaa'ina uummataa, Profeesar Mararaa Guddinaa itti aanaa dursaa fi itti gaafatamaa dhimma alaa, Obbo Laggasaa Laanqamoo itti gaafatamaa waajjira barreessaa Madirak, Obbo Dastaa Dinqaa itti aanaa itti gaafatamaa waajjira barreessaa Madirak. Yaa'ichi qajeeltuuwwan bu'uura hundeeffama gamtichaa cimsee mirkaneessuun Madirak adda siyaasa itti fufiinsa qabuu fi hunda hammataa ta'uudhaan iddoo addaa akka qabaatu ibsee jira. Miseensota isaa kanneen akka Aareen Tigraay Dimookiraasii fi Birmadummaa, Koongireesii Federaalaa Oromoo, Sochii Bilisummaa Sidaamaa fi Paartii Haqaa fi Dimookiraasii Uummata Affaar of keessatti qabaachuun Madirak adda siyaasa federaalaa fi wal tumsuu irratti hundaa'ee hojiirra ooluu akka danda'u ragaa jiraataadha. Caasaan kun cimina Madirak isa ijoo fi fakkeenya tokkummaa biyyoolessaa kabajaa waliinii fi bulchiinsa hirmaachisaa irratti hundaa'eeti. Yaa'ichi Madirakiin cimina addaa kan qabu gamtaa paartiiwwan naannolee adda addaa irraa dhufanii kanneen akka Aareen Koongireesii Federaalaa Oromoo, Sochii Bilisummaa Sidaamaa fi Paartii Haqaa fi Dimookiraasii Uummata Affaar hammate ta'uu isaa addeessee jira. Caasaan kun Madirak adda siyaasa federaalaa fi wal tumsuu irratti hundaa'u fakkeenya jiraataa akka taasisedha. Haa ta'u malee yaa'ichi gufuulee gurguddoo imala dimookiraasii Itoophiyaa danqan ifatti gamagamee jira. Gamtichi direen siyaasaa daran dhiphachuu isaa, dhaabbileen dimookiraasii ijoon walaba ta'uu dhabuu isaanii dhiibbaa paartiiwwan mormitoota irraan gahu cimsanii balaaleffatanii jiru. Kunis hidhaa fi hiraanisa miseensota akkasumas cuufamuu waajjiraalee paartichaa kanneen duraan miseensonni paartii filannoo keessa akka bahan dirqisiisan dabalata. Dursaan haaraan filataman Obbo Amadoom Gabrasillaas akkas jedhan, yaa'iin kun Madirakiifis ta'ee uummata Itoophiyaatiifis yeroo murteessaadha.
humna hooggantoota dhaloota haaraa muuxannoo gadi jabeessan gameeyyii keenya wajjin walitti makuun dhimma Itoophiyaa dhugaan federaalaa dimokiraataa fi tokkummaa ishee eegamuuf dhaabbachuuf yoomiyyuu caalaa qophii taanee jirra. Gamtaan keenya uummanni keenya adda addaa faayidaa waliinii fi waliin hojjechuu akka danda'an fakkeenya jiraataadha. Waltajjii kana bal'isuun uummata keenya filatamaa amansiisaa nagaa qabeessaa fi dimokiraataa ta'e dhiyeessuuf kutannoo ni hojjenna. Fuulduratti madraka kallattii tarsiimoo ifa ta'e kaa'ee jira. Dhimmoonni dursa kennamuuf caasaa gamtichaa cimsuu paartiiwwan haaraa simachuun miseensummaa isaa babal'isuu fi filannoo waliigala bara 2018f ciminaan qophaa'uudha. Gamtichi marii nagaa jabeessuu waliigaltee biyyoolessaa hunda hammataa ta'e filamuu aadaa fi siyaasa humna irratti hundaa'e kan biyyattii keessatti gadi fageeffame sirna siyaasaa ammayyaa fi dimokiraataa bakka buusuu kutannoo hirraa humni qabaachuu isaa irra deebiin mirkaneesseera. Madraka haala siyaasa yeroo ammaa keessatti carraawwan gurguddoo argatam. Lammiileen filmaata siyaasaa amansiisaa fi tokkoomsuu yerootti barbaadutti jiraachuu isaatiin moodela madrakaa kan waltumsan sabdanneessaa mirkanaa'ee fi hooggantoonni isaa dhiibbaa uumuu danda'anii fi kabajamoo ta'an jijjiirama gaariif waltajjii cimaa uumaa. Gamtichi ciminni isaa irratti hundaa'ee carraawwan kanatti fayyadamuun gara fuulduraa biyyattii nagaa haqaa fi badhaadhina keessatti dagaagee ijaaruu keessatti gahee murteessaa qabaachuuf qophiidha. Addi Dimokiraataa Federaalaa Tokkummaa Itoophiyaa yookaan paartiin madraka gamtaa siyaasa paartileen miseensota 4 naannolee Itoophiyaa adda addaa irraa dhufan qabateedha. Bara 2002 akka lakkoofsa Itoophiyaatti kan hundeeffame madraka hawaasa dimokiraataa qajeeltuuwwan federaalizimii olaantummaa seeraa kabajaa mirga namummaa fi garee akkasumas jijjiirama aangoo nagaa qabeessa irratti hundaa'ee ijaaruuf ni hojjeta jedhe maddii odeeffannoo keenya waajjira sabquunnamtii paartii madraka. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota maatii Jiruu Miidiyaa odeeffannoon guyyaadhaa qabannee isiniif dhiyaanne hanganuma odeeffannoo keenya biraatiin amma walitti deebinutti nagaan turaa isiniin jenna. Namoonni Jiruu Miidiyaadhaaf haaraa taatan yookaan sabskiraayibiin godhe sabskiraayib gochuudhaan maatii Jiruu Miidiyaa akka taatan isiniin jenna. Akkasuma laayik sheer gochuudhaan nu jajjabeessaan dhaamsa keenya waan wajjin turtaniif galatoomaa ulfaadha. Oh